Bismillah, alhamdulillah, assalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma callimnaa maa jahilnaa wa dhakkirnaa maa nasiina. Kabajamtootaaf jaallatamtoota obboleeyyan keenya, warroonni sagalee keenya dhageettan, bakka isin jirtanitti nagaaf rahmanni Rabbii isinirra haa jiraatu jechaa, obboleettiiwwan tiyya warroonni garee zikirii shamarran jannataa jala argamtan, insha Allah hiikkaa du'aayii kalee dheengadda barataa jirru hiikkaa isii baranna jechuu, zikirii kalee dheengadda barataa jirru jechuudha. Du'aa ul qunuut, hiikkan qunuutaa baay'eedha. Nuti kan keessaa fudhannu du'aayii dhima dheeressuu, du'aayii dhuma dheeressuu keessaa fudhannaa, keessattuu dhaabbata halkanii jechuu. اللهم اهدني فيمن هديت. Allahumma hadinii, yaa Rabbi na qajeelchi, fiiman hadayta, warra qajeelchite waliin na qajeelchi, takkaahuu warra qajeelchite keessatti na qajeelchi, keessa na oolchi jechuu. وعافيني فيمن عافيت. Wacaafinii, nagaa na baasi, cufa waan silaa ani sodaadhuu jalaa nagaa na baasi, duniyaaf aakirattis nagaa na baasi. Fiiman caafayt, warra nagaa baafte waliin, takkaahuu warra nagaa baafte keessa na oolchi jechuu. وتولني فيمن توليت. Watawallanii, amrii kiyya moohi yaa Rabbi, fiiman tawallayta, warroota amrii isaanii moote waliin, takkaahuu warroota amrii isaanii moote keessatti jechu. وبارك لي فيما أعطيت. Wabaarik lii jechuun barakaa naaf godhi, muraanni heddumminna naaf godhi jechuu. Barakaan afaan keennatti wanni diqqaan tokko isa keessa Rabbiin barakaa namaaf kaayee inni namaaf heddummaatutu barakaa jedhama. Fiimaa acxayta, waan naaf kennite keessatti jechu. وقني شر ما قضيت. Na tiisi, na tiisi, hamtuu waan murteessite irraa na tiisi, duniyaaf aakiratti illee jechuun. فإنك تقضي ولا يقضى عليك. فإنك ati yaa Rabbi taqdii, hin murteessita, walaa yuqdaa calayka, sirratti hin murtaayu. وإنه لا يذل من وليت. فإنه sha'anii takkaahuu ati yaa Rabbii laa yadhillu, hin diqqeessu, man waalayta, nama ati amrii isaa mooteetiin hin jette wanni takkaa hin diqqeessu jechuu. ولا يعز من عاديت. Walaa yacizzu, hin jabeessu, man caadayt, nama ati isaan xilaatomteetiin hin jette wannummaan takkaahuu isa hin jabeessu jechuu. تباركت ربنا وتعاليت. Tabaarakta jechuun guddatte yaa Rabbi, takkaahuu heddummaate kheyrin kee. Rabbanaa, rabbanaa jechuun yaa Rabbii kenna. Watacaalayt, watacaalayta jechuun ol taate, osoo watacaalaytan asii hin jirreeti, as hin jirreetini tabaaraktaan kunuyyuu ol taatee hin ta'a. Tabaarakta, asitti guddatte, rabbanaa, yaa Rabbii kenna, watacaalayta, ol taate jedha. Takkaahuu tabaarakta jechuun keerin kee heddummaate, rabbanaa, yaa Rabbii kenna, watacaalayta jechuun ol taate jechuun. ولا منجا منك إلا إليك. Walaa manjaa minka jechuun nageenyi hin jiru sirra, azaaba kan kee jalaa nageenyi hin jiru jechu. Illaa ilayk, gara keetitti malee, gara keetitti baqatuu malee jechu. Baarakallahu fiikum obboleeyyan keenya, hiikkan zikrii kanaa kana fakkaata. Yoo dhugaa gaxxamni Rabbii keenya irraayii, yoo dogongorrellee nafsiyaa teenna shayxaana irraayii, afownaa lillaahi. Baarakallahu fiikum, wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Egaa obboleeyyan keenyaa, chaanala keenya subscribe, like, share, comment gochuu hin dagatinaa. Tika Rabbi keessa nu tura.